الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، بليخي الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله جل وعلا كما جمعني بحضراتكم أن يجمعنا يوم القيامة مع سيد الدعاة وإمام النبيين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Obboleen kee Islaamaa, akkuma beekamu sagantaan keenya dura gartee waa'ee dura gartee taariika babbareedaa, taariika dura gartee ummata Islaamaa, taariika jeenota Islaamaa, taariika babbareedoo qudwaa itti hidhannaa gaarii shamarran Islaamaa waliin lallaallee turre jechuudha. Arraan tana duba gartee fedhinnaa Rabbii guddaatiin taariika nama tokkooti ilaalla. Nama duba gartee Islaamummaa tana keessatti sadarkaa guddaa qabu, nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Islaamummaan duratti gaafa jaahilummaa sanillee isa tiifate, nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaafa Islaamummaan dhufte duba gartee sadarkaa guddoo kanneef. Wanni duba gartee nama kanarraa dubbachuun barbaachisee fi akkuma duba gartee sagantaa yeroo dabartee keessatti dubbanne keessatti waa'ee duba gartee taariikaa Khadiijaa radiyallahu anhaa dubbannee ture jechuudha. Akkasumatti ilmaan isiin Rasuulaaf horte alayhi salaatu wassalaam dubbanneeti duba gartee waa'ee ilmaan isii takka takkaan laallee ture jechuudha. Kaleessa fakkeenyaaf wanti ilaallee waa'ee Faaximaati dubbanne. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dalagaa toltuu isii irraa haa jaalatuuti duba gartee. Akkasumas duba gartee insha Allah ammaan dura waa'ee Ruqayyaatii fi Ummu Kulthum dubbannee ture jechuudha. Arraan tana duba gartee namni irraa dubbannu abbaa manaa isaanii jechuudha. Nama Ruqayyaa fi Ummu Kulthum kan fuudhe, saahiba ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam, kan Rasuulli Rabbii irraa qaanfatu, kan duba gartee maleekaan illeen irraa qaanfattu, saahibu Dhinnuurayn, duba gartee saahiba nuura lama kan tahe, Uthmaan ibnu Affaan radiyallahu anhu wa ardaah, duba gartee waa'ee isaatiin dubbachuu barbaada. Haqiiqatan obboleen kiyya kan Islaamaa, waa'ee Uthmaan ibnu Affaan wallaahi waan yeroo gabaabaa kana keessatti dubbannee fixnuu miti. Akkaataa isaa, haalaa fi amala isaa, tawaadu'a isaa, hariiroon inni Qur'aanaa wajjin qabu, of gaqqabuu isaa, Rabbi sodaachuu isaa, Rasuula jaalachuu isaa alayhi salaatu wassalaam, Rabbii isaa jaalachuu isaa, Rabbii isaa gabbaruu keessatti jaalala inni namaaf qabu, kabajaa inni namaaf qabu, sadarkaa inni namaaf qabu, duba garte waan kana hunda waan duba gartee za'aa gabaabaa kana keessatti dubbannee fixnuu miti. Ammoo hanga Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nuuf laaffisetti duba gartee bifa bareedaa gabaabaadhaan duba gartee lafa keenya bira kunna insha Allah. Uthmaan ibnu Affaan radiyallahu anhu wa ardaa Rasuularra alayhi salaatu wassalaam amata 6 xiqqaataa jedhan. Akkas jechuun Rasuulli keenya sallallahu alayhi wasallam caamal fiil, gaafa duba gartee Abrahaan arba biyya Habashaatirraa qabee fidee Kacbaa jiisuudhaaf deemu Rasuulli dhalate alayhi salaatu wassalaam. Uthmaan ibnu Affaan radiyallahu anhu Rasuula boodaan alayhi salaatu wassalaam amata 6 taa'eeti dhalate jedhan duba garte. Akkas jechuun gaafa Rasuul sallallahu alayhi wasallam ergamu Uthmaan ibnu Affaan umriin isaa amata 34 turte jedhan duba garte. Tayyib, Uthmaan ibnu Affaan kun Rabbiin dalagaa toltuu isaa irraa haa jaalatu. Jaahilummaa keessatti nama akkam ture? Zamana jaahilummaa, osoo Islaamummaan hin dhufin, osoo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam hin ergaminiin duratti nama akkam ture Uthmaan ibnu Affaan? Inni mataansaa duba gartee waan ofii isaatiin ture gizee dubbatu, Uthmaan ibnu Affaan Rabbiin dalagaa toltu isaa irraa haa jaalatu, maal ja'a? Takkaa duba gartee bakka Qureeshiin itti walitti qabamtee sirbitu dhaqee hin beeku. Takkaa isaanii wajjin taa'ee farshoo dhugee hin beeku. ولا شربت وما شربت خمرا في الجاهلية ولا في الإسلام وما زنيت بامرأة قط في الجاهلية ولا في الإسلام. يا الله، takkaa farshoo dhugee hin beeku, jaahilummaa keessattis tahe eega duba gartee islaamummaan bareeduun kun dhufte. Takkaa zinaa dalagee hin beeku zamana jaahilummaa, zamana shari'aan hin jirre san. Takkaa duba gartee zinaa dalagee hin beeku islaamummaa keessattis ta'e zamana jaahilummaa. Maal jaa duba gartee itti aanee? Takkaa harka kiyya ka mirgaatiin qaama saalaa kiyyaa qabadhee hin beeku. Eegaan duba gartee rasuula Rabbiitiif ahdii seene alayhi salaatu wassalaam, takkaa duba gartee if qabadhee hin beeku jaa Usmaan ibn Affaan. Kuni duba gartee hayaa inni qaburraahi, kabajaa inni qaburraahi. Wallaahi, hayaa inni qaburraa mana isaa keessa gisee taa'u qullaa taa'u Usmaan ibn Affaan ni qaanfata jaan. Abadan qullaa numa hin ta'in jaan Usmaan ibn Affaan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dalagaa toltuu isaa irraa haa jaalatu. Tayyib, eega duba gartee islaamummaan tun dhufte hoo, Usmaan ibn Affaan duraanuu bareedaa, duraanuu nama kabajaa qabu, duraanuu nama sadarkaa qabu. Islaamummaan dhuftee sadarkaa inni qaburraan sadarkaa idaate, kabajaa inni qaburraan kabajaa idaatee, darajaa inni qaburraan darajaa idaateefiiti duba gartee isa bareechitee jedhan duba gartee Usmaan ibn Affaan, saahibul Qur'aan radiyallahu anhu wa ardaa, duba gartee saahiba Qur'aanaati ture jedhan. Moo duba gartee Usmaan ibn Affaan wanni inni ittiin beekamu guddaan guddaan maali? Arjummaa tanaanii beekama duba gartee. Hedduu hedduu duba gartee arjaadha. Wanni inni islaamummaa tanaaf godhe waan ajaa'ibaati. Gaaf tokko Rasuul sallallahu alayhi wasallam Abu Bakar Siddiq wajjiinii fi akkasumatti Umar ibn Khattaab wajjiinii duba gartee eela tokko gubbaa akkanatti taa'u jiranii jaan. Eela kana gubbaa duba gartee miila rarraasaniiti duba gartee taa'utti jiran. Hogguu kana duba gartee Usmaan ibn Affaan dhufe jechuudha. Gizee hulaa dhadhawe. Namtichi hulaa eegu jiru rasuula Rabbiitiif ni hime alayhi salaatu wassalaam. Yaa Rasuulullah jeen sallallahu alayhi wasallam, Usmaan ibn Affaanii hulaa dhadhawaa jennaan, Rasuul sallallahu alayhi wasallam maan jeen? Hulaa irraa bani, bashirhu biljannati ma'a balwaa tusiibuhu, jannataan gammachiisi balaa isa tuyxu wajjiin, musiibaa isatti dhuftu wajjiin. Usmaan ibnu Affaan kana duba gartee jannataan gammachiisi jee Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Duba gartee dhufee Usmaan ibnu Affaan gizee Abubakar Siddiiqii fi Umar ibnu Khaxaab cinaa gizee taa'u, duba gartee Rasuul sallallahu alayhi wasallam miila isaa saqqatee taa'u ture jaan alayhi salaatu wasalaam. Huccuu fuudhee duba gartee ofirratti gad deebise Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Hogguu kana duba gartee Abubakar faan gaafatan, yaa Rasuulallah jaanii sallallahu alayhi wasallam, anaa fi Umarii si bira taa'u jira, cal jetteetuman wajjin taa'u jirta. Gizee Usmaan ibnu Affaan dhufe maaliif huccuu ofirra gad deebistee jennaan, maal jee Rasuul sallallahu alayhi wasallam? Nama maleeykaan Rahmaan, maleeykaan Rabbii samii keessaa irraa qaanfattu akkamittiin ani irraa hin qaanfanne jee duba gartee Rasuul sallallahu alayhi wasallam dubbate. Gaaf tokko duba gartee gaara Uhud gubbaa dhaabbachuu jira Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar Siddiiqii fi Umar ibn Khaxaabii fi Uthmaan ibn Affaan kana gaarri Uhud kun sossoonaan, Rasuul sallallahu alayhi wasallam, uthbut yaa Uhud, yaa gaara Uhud sabadhuutii dhaabbadhu, duba gartee si gubbaa facalayka siddiiqu washahiidaani, Abu Bakar Siddiiq namticha dhugaa dubbachuun beekamii fi ummata duba gartee shahiidoota lamaatiitu si gubbaa jiraati, sabadhuutii gad dhaabbadhu je'een duba gartee Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Shahiidonni lamaan san eenyu? Uthmaan ibnu Affaanii fi Umar ibnu Khaxaabi. Rabbiin dalagaa toltuu isaanii irraa haa jaalatu. Duba Uthmaan ibnu Affaan wanni duba gartee islaamummaa tana keessatti godhe duba gartee waan addaati godhe. Waan inni godhe keessaa takka, gaafa duba gartee lola Tabuuk taarika galmeesse Uthmaan ibnu Affaan. Hangaanii fi Rasuul sallallahu alayhi wasallam harka duba gartee isaaf kannu takkatti, hanga Rasuul sallallahu alayhi wasallam jecha takkaa sahaabota biraatiin je'ee hin beekne. Uthmaan ibnu Affaanin ja'u takkatti duba gartee hattaa qaala bi abii huwa wa ummii salawaatu rabbi wa salaamu alayhi maa darra Uthmaan maa fa'ala ba'da al-yawm waan fedhellee Uthmaan ibnu Affaan haa dalagu ammaan booda wanni inni dalagu tan feeteehu waan takkalleehu isa hin durru jedhe. Rasuul sallallahu aleyhi wa sallam zamana duba gartee Tabuuk itti deemuuf deemu san, Tabuuk jechuun Madiinaarraa duba gartee waan hanga kiiloomeetira 1000 fagaattu takka. Amna dheertu tana duba gartee Rasuul sallallahu aleyhi wa sallam yeroon inni duba gartee keessa deemuuf deemu san duba gartee yeroo akkaan jabduu turte, yeroo akkaan sinqiin heddumminaan hin jirre turte, yeroo akkaan wanti yaabbatanii deeman heddumminaan hin jirre turte duba gartee. Zamana san keessa duba gartee Uthmaan ibnu Affaan Rabbiin dalagaa toltuu isaa irraa haa jaalatu maal godhe? Waan ajaa'ibaa takka dalage ja'an. Wanni inni hojjate san maali? Gaala 200 kan fe'ina qabu, gaala 200 kan fe'inaan deemu guututti kan silaa duba gartee naggadaaf biyya Shaamirraa isaaf dhufe maal godhe Usmaan ibnu Affaan Rabbiin dalagaa toltuu isaa irraa haa jaalatuu fuudhee duba gartee Rabbii fi ergamaa Rabbiitiif kanneef duba gartee alayhi salaatu wassalaam. Hogguu kana Rasuul sallallahu alayhi wasallam ni gammade, garmalee gammadee maal je'e duba gartee maa darra Usmaan maa fa'ala ba'da al-yawm. Ammaan booda Usmaan ibnu Affaan waan fedhellee haa hojjatu, waan fedhellee haa dalagu, wanti inni hojjatu wa takkallee isa hin gootu je'e Rasuul sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu an Usmaan. Gaaf tokko duba gartee Rasuul sallallahu alayhi wasallam maal ja'anii dubbatan? Rabbiin dalagaa toltuu isaa, Rabbiin nagaa fi rahmata isaanii isaanirratti haa buusu. Rasuul sallallahu alayhi wasallam eela tokkootu jira duba gartee Bi'ru Roomaa ja'anii Madiinaa tana keessa. Eela kana duba gartee gurbaa Yahudaa tokkootu qaba. Gurbaan Yahudaa kun duba gartee bishaan eela isaa kun bishaan Madiinaa kan eela biraa kan naannawa san jiru xiqqasho duba gartee hin mi'aawu, soogidda qabaa jahan. Eela namticha sani ammoo bishaan isaa xalila, ni mi'aawaa jahan. Duba gartee cufuma namni eela namticha kanaatirraa waraabbannaa jee gizee itti dhufe bishaan kana duba gartee maallaqaan gurguruu eegale namtichi Yahudaa kun. Hogguu kana dubbiin tun duba gartee sahaabotaa fi ergamaa Rabbii dhibde. Hogguu kana Rasuul sallallahu alayhi wa sallam sahaabota isaa hunda walitti qabeeti maal je'een? Eenyuutiitu eela kana naaf bita kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa galata isaa jannata isaaf godhu jedhe. Hogguu kana Uthmaan ibnu Affaan anaatu bitaa je'eeti duba gartee harka isaa baasee jaa, Rabbiin dalagaa toltuu isaa irraa haa jaalatu. Hogguu kana duba gartee dhaqeeti diinaara 20,000 maallaqa isaa qulqulluu dafka isaatiin duba gartee namticha Yahudaa sanirraa bitee ummata Islaamaatiif gumaache. Uthmaan ibnu Affaan nama duba gartee arjaa akkanaati ture, Rabbiin dalagaa toltuu isaa irraa haa jaalatu. Duba maaliifi Uthmaan ibnu Affaaniin Dhinnuurayn maaliif ja'anii? Wani duba gartee saahiba nuura lamaa ja'aniiniif ja'an waan duba gartee dubra Rasuulaa lameen alayhi salaatu wassalaam fuudheefi ja'an. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eega duba gartee Nabiyyallah Aadam uumee ergamtoota isaa ergaterraa jalqabee namni duba gartee dubra lama kan abbaan isaanii anbiyaadhaa taariikhuma Islaamaa keessattuu namni fuudhe hin jiru ja'an, Uthmaan ibnu Affaan malee. Sababaa saniitirraa kan ka'e saahibu Dhinnuurayn ja'ame ja'ama. Kun duba gartee riwaayaa sahiha tan namni hundinuu beeku jechuudha. Jecha biraa keessatti maaliif Uthmaan ibnu Affaan saahibu Dhinnuurayn ja'amee beekamaa jennaaninu waan guyyaa Qur'aana qara'aa ooluuf, waan halkan itti dhaabbatu. Qur'aanni mataan isaa nuura, halkan ka'anii dhaabbachuun mataan isaa nuura. Guyyaa guutuu Qur'aana qara'aa oolan, halkan itti dhaabbachaa bula. Duba gartee sababaa kanarraa kan ka'e Dhinnuurayni ja'ame. Duba gartee Uthmaan ibnu Affaan wanni ta biraa inni ittiin beekamu guddaan maali? Qur'aana qara'uudhaan beekama. Hedduu duba gartee Qur'aana qara'uudhaan beekama. Maali? Gaafa garii gaafa duba gartee raka'aa takka keessatti Qur'aana 30n khattame qaba ja'an Uthmaan ibnu Affaan. وهو الذي كان يقول رضي الله عنه inni kan jechaa ture. Law tahirat quluubunaa maa shabi'naa min kalaami rabbinaa. Osoo duba gartee qalbiin teenya dhugaan qulqulluu kan taatu taate jecha Rabbii qaraanee hin quufnu jee. Uthmaan ibnu Affaan ammaas jecha isaa kan biraa keessatti maal ja'a? Duniyaa tanarraa waa sadiitu na biratti akkaan jaalatamaadha jee. Wanni sadeen san maali? Takkaffaa miskiina nyaachisuu. Hedduun jaaladha jee miskiina nyaachisuu. Lammeeysoodha duba gartee kan uffata hin qabne daaraa baasuun jaaladhaa jee. Sadeeysaa Qur'aana qara'uu. Duniyaa tana keessatti wanti sadeen tuni duba gartee ana biratti waan akkaan jaalatamtuuti. Obboleeyyan kiyya, baatiin keessa jirru baatii Ramadaanaati. Baatii duba gartee kheyrii keeysatti dalagannu. Baatii kheyrii keeysatti oomishannu. Keeysaafuu baatii Ramadaanaa tana keeysa namni miskiina nyaachise, namni miskiina daaraa baase wallaahi sadarkaa guddaa qaba, ajrii guddaa qaba. Akkasumatti namni baatii Ramadaanaa tana keessa Qur'aana qara'e wallaahi ajrii guddaa qaba. Waan sadeen kana kan Uthmaan ibnu Affaan biratti jaalatamaa ture. Shahru Ramadaan alladhii unzila fiihi al-Qur'aanu hudan linnaasi wa bayyinaatin min al-hudaa wal-furqaan. Baatiin Ramadaanaa baatii duba gartee Qur'aanni keeysatti buufame turte. Duba gartee Uthmaan ibnu Affaan hedduu Qur'aana qara'uu ture. Even akkaataan inni itti du'elleen duba gartee yaa obboleen kiyya waan duba gartee hedduu hedduu nama naasisaati. Uthmaan ibnu Affaan osoo Rasuulli jiruuti ja'an alayhi salaatu wassalaam Qur'aana soddommanuu Rasuula irratti qara'ee khattamee fixe ja'an. Osuma Rasuulli jiruu alayhi salaatu wassalaam jiruun Qur'aana soddommanuu Rasuula irratti qara'ee khattame. Duba gartee mee kottaa akkaataa xiqashoo inni addunyaa tanarraa duba gartee ittiin gale waliin laalla. Gaaf tokko osoo duniyaa tanarra jiru Rasuul sallallahu alayhi wasallam jecha tokko duba gartee Uthmaan ibnu Affaaniin je'een. Maali duba gartee jechi Rasuul sallallahu alayhi wasallam Uthmaaniin je'een? Yaa Uthmaan, atiin kuni duba gartee mokkoramuuf teeysa. Atiin kuni duba gartee fatanaa addaa takkaa si qabuuf ta'a. Qamiisa Rabbiin si khaaye akkana jettee firraa hin baasinii je'een. Bima'naa angoo tana osoo ati hin jaalanne, osoo ati hin barbaanne Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata Islaamaatirratti si shuume Amiiral Mu'miniin si godhuudhaan. Duba ummata khawaarijaa, ummata jaahila, ummata fitnaan deemu tokkootu angoo tana gadhiisii deemi siin jechuuf ta'aati gaafa san angoo tana gad hin dhiisinii akka waan je'uuniti ja'a Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Duba gartee hijraarraa amata 35ffaa jechuudha. Wayta san duba gartee Uthmaan ibnu Affaan already hedduu dullomee jira, umriin isaa amata 83 geeysee jirti ja'a. Rabbiin dalagaa toltu isaa irra haa jaalatu. Kana duba gartee ummanni fitnaa kakaasu biyya Kuufaa keessaa fi biyya Basraa keessaa fi biyya duba gartee Masrii tana keessaahi walitti qabamanii dhufan. Zamana kam dhufan? Duba gartee akka nama hajjii godhuuf deemuutitti ummata hajjii godhuu deemu wajjin walitti laaqamaniiti duba gartee bakka adda addaatii walitti bahan. Namni hanga duba gartee 3000 takkaa 4000 gahu tokko waan takka irratti walii galanii. Wanti isaan irratti walii galan maali? Uthmaan ibnu Affaan nurraa bu'uu qaba. Akkanumatti lafaa ka'anii yaa obboleen kiyya. Wanni Rasuul sallallahu alayhi wasallam osoo addunyaarra jiru isaaf hime duba gartee isa hin hanqanne. Bashirhu biljanna ma'a balwaa tusiibuhu. Balaa isa tuyxu wajjin, musiibaa isatti dhuftu wajjin jannataan gammachiisi Rasuul sallallahu alayhi wasallam addunyaarratti je'e, wanti san duba gartee amma takka jettee eegalte. Duba gartee ummata fitnaan dhufe kana duba gartee masjida keessatti wali qabanii ja'an. Hogguu duba gartee masjida keessatti wali qaban ni gaafatan, mee maali rakkoon isin Uthmaan ibnu Affaan irraa qabdan, himadhaahii jennaan, rakkoon nuti irraa qabnu moo? Ee, rakkoon nuti irraa qabnu takkaffaa duba gartee inni kuni warra duba gartee lola Badrii hin hirmaanne. Lola Badriititti sahaabaa wajjin duba gartee Rasuula cinaa dhaabbatee alayhi salaatu wasalaam ijtihaada silaa godhu qabu san hin goone. Tan biraatoo himadhaahii jennaan, inni kuni duba gartee lola Uhudirrattis dheeyseeti duba gartee dheefa gara galee kute. Tan biraatoo himadhaa jennaan, inni kuni duba gartee. Maallaqa ummata islaamaa duba gartee nyaataa kijiba irra kaayan jechuudha yaa obboleen kiyya. Horii qabeenya ummata islaamaa kan silaa amaanaa teenya jennee itti kannanne inni duba gartee haqaan maletti nyaachuu jira. Tan biraa toomee himadhaahi. Inni kun duba gartee gaafa hajji godhuuf Mina dhaqe salaata kan silaa jam'ii godhee salaatuu qabu salaata fuudheeti duba gartee addaan babaasee salaataa kan Rasuul sallallahu aleyhi wasallam zuhrii fi asrii jam'an wa qasran godhee salaate, ishaa'ii fi maghriba jam'an wa qasran godhee duba gartee ka salaate, akkasumatti Abu Bakar Siddiq ka akkas dalage, Uthmaan ibnu Affaan ka akkas dalage, inni kun duba gartee shari'aa biraatiin gad dhufee. Buleen kiyya, ummanni akkana jajja'u kun duba gartee ummata akkamii? Ummanni gariin warra duba gartee diinaa hin feeneetitu jira jechu. Yahuudaa kan mataan isaanii Abdallah ibnu Saba isaatu duba gartee ummata kana wali jaaree ja'an. Ummanni hangi tokko warra duba gartee hattuu qabeenya Islaamaa zarafuudhaaf warra deemu wali qabamee ja'an. Ummanni hangi tokko ummata silaa badii balleessee Uthmaan ibnu Affaan haddii fuudhee irra dhaabe. Sababaa inni fuudhee dura gartee haddii irra dhaabuutiin kan ka'e akkamitti haddii narratti dhaabaa ja'anii duba gartee isaaf hijaa qabataniif jechuudha. Sochaansii kana argachuudhaan duba gartee ummata hijaa irraa bahuuf deemu. Isaan keessaa amma fakkeenyaaf tokko intala takka fuudhe osoo isiin iddaa fi muddaa isii hin fixatini fuudhee nikaa godhatee hojii gale. Hogguu kana Usmaan ibnu Affaan intala iddaa fi muddaa isii lakkaawwattee hin fixanne fuudhee isii tana jalaa baasee isa fuudheeti haddii irra dhaabee jaan. Ummata akkas akkasii faadhaatitu duba gartee wali qabamee Madiinaa dhufe. Duba gartee gaafii isaan gaafataniif duba gartee deebisaa kannuu eegale Usmaan ibnu Affaan. Takkaffaa, lola Badrii hin hirmaannee ka sahaabaan gurguddoon Rasuulaa wajjin dhaabbattee hirmaatte, ati lola Badrii hin hirmaannee naan jettanii? Ee. Lola Badrii san duba gartee hirmaachuuf dhufe inni. Rasuula Rabbiitiitu alayhi salaatu wassalaam deemiitii ati jaartii tee tajaajili jeen. Akkuma ammaan dura dubbannee turretti zamana inni silaa lola Badrii hirmaachuu dhufe san Ruqayyaa Intala Rasuulaa aleyhi salaatu wassalaam if jalaa qabaachuu ture. Isii tana duba gartee gar malee dhukkubsattee turte, hedduu dhukkubsatte. Duba gartee yoo inni dhiisee kan Rasuulaa wajjin lolu taate aleyhi salaatu wassalaam namni isii tana mana keessatti tajaajilu hin jiru ja'an. Saniif duba gartee Rasuul sallallahu aleyhi wasallam rukhsaa godheef. Tayyib. Tunis ni deebite, ee ni deebitee ja'an. Haya. Lammeeysaadha duba gartee. Gaafa duba gartee lola Uhud dheefa garagaltee kutte. Lola Uhud akkuma beekamu marraa duraa duba gartee ummanni Islaamaa moo'eeti, marraa lammeessoo duba gartee ummanni Islaamaa kan duba gartee cabe. Saniis sababa maaliitiini? Rasuul sallallahu aleyhi wasallam ummata nama 50 tokko fuudheeti gaara tokko irratti ol kaa'e jechuudha. Maal jeen? Osoo nuti foon keenya asitti nu ciranii bakka kana gad dhiistanii hin bu'inaahii jeen Rasuul sallallahu aleyhi wasallam. Maaliif jennaan bakki Qureeyshiin itti isaan attack godhuu dandeessu bakka san qofa. Yoo bakka san kan cufan taate bu'uu hin danda'an. Akkumaan isinii hime hanga duraa kana gizee ummanni Islaamaa moohachuu jalqabe warri gaara gubbaa Rasuul sallallahu aleyhi wasallam hin bu'inaahii je'een san duba gartee booji'ama guurrannaa ja'anii duba gartee gaara san gubbaa orihan jechuudha. Gizee orihan kana duba gartee Khaalid ibn Waliid fi Ikrimaa ibn Abi Jahal yeroo san hin islaamoyne gara boodaatiin itti dhufanii duba gartee ummata silaa booji'ama guurrachuu jiruu fi warra tulluu gubbatti hafeef hunda qaqqaluu eegalanii duba gartee. Usmaan ibn Affaan duba gartee gizee namuutuu dheefa gara galee cahaa kutee ja'an inniis duba gartee wajjiin dheefa gara galee kutee. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa'ee ummata kanaa ilaalchiseeti aayata Qur'aanaa buse. Inna alladhiina tawallaw minkum yawma altaqal jam'aani innama istazallahum ash-shayxaanu biba'di maa kasabuu walaqad afa Allaahu anhum. Rabbiin akkas jedhe. Isaanan duba gartee dheefa gara galanii kutan. Yawma altaqal jam'aan, guyyaa jama'aan lameen wal qunnamte. Jama'aan Islaamaatii fi jama'aan ummata kuffaaraa mushrikaa lolaaf gaafa lola Uhud wal qunnaman isaanan dheefa gara galanii kutan. Innama istazallahum ash-shayxaanu biba'di maa kasabuu. Dalagaa garii tan isaan dalaganiini sheyxaanni isaan mucucaachisiise. Akkasumaa wajjiin walaqad afa Allaahu anhum Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaniif irra dabree jira, araarameefii jira. Of. Qophii godheefii jiraa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra gaafa san dura gartee dheefa garagalee kute Rabbiin irra dabreefii jira jechuudha. Kun daliila sahiiha nassii cimtuu jabduu tan Qur'aana keessa jirtu jechuudha. Tunoo isinii deebiteehi jennaaniinu ee tuniis nuu deebitee je'an jechuudha. Haaya tan biraati maal ja'an gaafa duba gartee bey'atu ridwaan ja'aniini duba gartee hijraarraa amata jahaffaa duba gartee sahaabaan tun hundinuu sahaabaan hanga 4,400 geessu Rasuulaaf alayhi salaatu wassalaam ballama seenuufii eegalan jechuudha. Kunis maal irraa kan ka'e Rasuul sallallahu alayhi wasallam hajjiin godhaa jee gizee dhufee barana hajjii nutti hin gootu ja'anii duba gartee Qureeshiin dura dhaabbatte. Hogguu kana duba gartee osoo Makkan seenne Rasuul sallallahu alayhi wasallam Uthmaan ibnu Affaan akka duba gartee Rasuul sallallahu alayhi wasallam Makka seenee hajji godhuuf deemu akka isaan beeysisu duba gartee nama Qureeshiin tun dur akkaan jaalachuu turte, nama Qureeshiin dur akkaan kabajuu turte, nama Qureeshii tana biratti dur akkaan fudhatama qabaachuu ture eenyu je'ee barbaadee Uthmaan ibnu Affaan tahuu hubannaani fuudhee Rasuul sallallahu alayhi wasallam Uthmaan ibnu Affaan fuudhee erge. Duba Uthmaan ibnu Affaan gizee achi dhaqee Qureeshiin akkuma Rasuulli je'e sallallahu alayhi wasallam isa kana duba gartee hedduu kabajanii hedduu duba gartee isa wantii godhanii jiran, ammoo oduun kijibaa takka facaate jidduu kanatti. Maal jechuutu faca'ee? Qureeshiin Uthmaan ibnu Affaan ajjeeste jechuu dhageenyaani Rasuul sallallahu alayhi wasallam sahaabaan hundinuu haareetti duba gartee isaaf ballama seenuu eegalte akka diin kanarraa if booda hin deebine. Duba gartee ummata hundarraa sahaabaa hundarraa eega duba gartee ballama fuudhe booda Rasuul sallallahu alayhi wasallam harka isaa mirgaa isaa ol qabeeti harka isaa ka bitaatiin maal jettuuni kunooti ballama Uthmaan ibnu Affaanii jeeti Rasuul sallallahu alayhi wasallam akkasitti duba gartee ahdii fudhe. Rabbiin Qur'aana keessatti dubbatee maal jaa? Laqad radiyallahu anil mu'miniina id yubaayi'uunaka tahta ash-shajara fa'alima maa fi quluubihim fa'anzala as-sakiinata alayhim wa athaabahum fathan qariibaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mu'miniin je'ee yaame laal. Warri gaafa bey'atu ridwaan san jechuudha. Gaafa Rasuul sallallahu alaihi wasallam hajjii godhuuf dhaqee marraa duraa san hajjii godhuu dhoorkan san jechuudha Qureeshiin warri gaafa san muka jalatti Rasuulaaf ballama seene Rabbiin irraa jaalatee jira. Uthmaan ibnu Affaan Rasuulaatitu harka isaatiin ballama seene. Uthmaan ibnu Affaanis radiyallahu anhu wa ardaa warra duba gartee ballama Rasuulli seeneef warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaanirraa jaalatee jiru sanii ja'an duba gartee obboleen kee. Duba tunoo isni deebitee jeen eenuu deebitee tantu isni hafe. Qabeenya ummata Islaamaa duba gartee nyaatte naan jettanii yaa jamaa'at al-kheer jeen Uthmaan ibn Affaan. Gaafa Rasuul sallallahu alayhi wa sallam namni duba gartee eela arumaa kana bite isaaf jannataa jiraa gaafa jee dubbatu san Rasuul sallallahu alayhi wasallam eela san diinaara 20,000 baasee namni bite eenyu jee dubbate Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Hogguu kana maal jaaniin yaa Uthmaan ati duba maallaqa san hateetiin bite moo qabeenyuma kiyya qabeenya keetii jaaniin takka. Gaafa duba gartee Rasuul sallallahu alayhi wasallam Tabuuk deemuuf deemu san gaafa duba gartee sinqiin harka gabaabbatte gaafa waan yaabbatan dhaban san namni duba gartee gaala 200 guutuu waan isiin fe'ettee jirtu wajjin Rabbii jechaa kan eenyuu je'een duba gartee atii jaani duba Rasuul sallallahu alayhi wasallam maal jee? Wanni Rasuul jee sallallahu alayhi wasallam maa darra Uthmaan maa fa'ala ba'da al-yawm. Ammaan booda waan fedhellee yoo hojjete watakkallee isa hin gootu Rasuulli hin jenne sallallahu alayhi wasallam jee. Duba yaa aboo an qabeenyaa huu niin qaba durumaanuu Rabbiin naa kanneeti akkamittiin qabeenya ummata Islaamaa nyaadhaa jennaan maal jaaniin Umar ibn Khaxxaab hedduu duba gartee ifillee agabsee aalii isaatillee duba gartee akkasitti itti gannaquu hin turre. Dhoorkuu ture. Akka Umar ibn Khaxxaab dhoorketti maan dhoorkinee jennaan Umar ibn Khaxxaab Rabbitti dhihaachuu fi dhoorkee jeen. Anis duba gartee Rabbiin osuma duba gartee aangoo tanarratti hin bahin tujjaara isi mineena Usmaan ibn Affaan. Miskiinummaa waan jaahilummaa irraa gaafa zamana jaahilummaa san abbaa isaatirraa qabeenya guddaa kana dhaale. Anis duba gartee aalii tiyya fira kiyya kana duba gartee isaanii miskiinaawee fuula namaa dura deemee dhaabbatu arguun fedhu, isaaniif sadaqachuudhaanii Rabbitti dhihaachuu fedhaa jeen duba. Hogguu kana tunuu isin deebitee, eenyu deebitee tattu isinii hafe haya. Duba gartee gizee hajji godhuuf deemtu salaata duba gartee kan Rasuulli jam'ii godhe salaata. Fakkeenyaaf gizee gaa eegaa zuhrii fi asrii jam'ii godhanii salaatan jam'an wa qasran, raka'aa lama lama. Akkasumatti gizee maghribaa fi ishaa'ii maghriba raka'aa sadii salaataniituma ishaa'is raka'aa lama lama godhaniiti salaatu turan gizee hajji godhuuf deeman jechuudha. Hanga achi jiran san duba gartee hogguu kana inni maal godhee salaatee? Zuhriis rakuma afur godhee salaate, asriis rakuma afur godhee salaate, ishaa'is rakuma afur godhee salaate, maghribaas rakuma afur godhee salaate, raka'aa sadi godheetuma salaate. Hogguu kana waan Rasuulli godhe alayhi salaatu wasalaam maaliif ati hin goone? Tayyib, na dhagaa'i jeen. Wanni inni akkas godheef takkaffaa gaafa kan hajjii godhuuf dhaqee jaa Usmaan ibn Affaan. Gizee hajjii godhuuf dhaqee duba gartee gurbaan warra baadiyaa tokko ol ka'ee lallabe. Yaa Usmaan jeen, eega ati gaafa kaan raka'aa lama lamaan salaatterraa jalqabee ani umrii tiyya guutuu zuhrii fi asriis walirratti rakkuma lama lamaa salaatu jiraa jeen. Garii warra baadiyyaa, warri diin hin beeyne, warri hajjii godhuu dhufe jam'ii salaatanii tan isaan maal isaan zuhrii fi asriin gizuma kaanu raka'aa lama lama salaatan keessa jira. Amata meeqa guutuu keessa salaatu jira. Maghribaa fi ishaa'is walumarra fidanii salaatu jira. Eega duba gartee dubbiin tun gurra Uthmaan ibn Affaan seente maal barsiisuu fedhe? Zuhrii fi asrii namni yoo gizee imaltuu deeme takkaa yoo haajaa adda addaatiif biyyaa behuma jam'ii fi qasrii godhee salaatuu dandaha malee zuhrii fi asriin akki isiin itti buute rakaa afur afurii barsiisuu fedhe keessa salaatee jira Uthmaan ibn Affaan. Tanaan godhuuf akkana salaatee jennaan sirraa fudhannee jaalin jedhe. Haya, deemaa, namuu biyya irraa dhuftanitti galaa jechuudha. Usmaan ibn Affaan, Rabbiin dalagaa toltuu isaa irraa haa jaalatu. Hogguu kana duba gartee gizee namuu bakka irraa dhufetti warri Masriitis Masriif deemu, warri Kuufaatis Kuufat deemuuf, warri duba gartee Basraatis Basratti deebi'uuf gizee deeman waraqaan kijibaan katabamte takka duba gartee arkamtee jaa. Kana duba gartee ummanni Masriitii fi hundinuu haaletti jeeshii isaanii qabatanii Madiinaa dhufan. Hin deemnu hanga inni kun duba gartee asirraa bu'u. Maali? Usmaan ibn Affaan yeroo san inni Madiinaa keessa taa'eeti addunyaa Islaamaa bulchaa ture. Ammoo bakka bu'aa qaba. Masrii tana nama isaaf bakka bu'ee bulchuu jira. Iraaqiis, Yamaniis, Shaamis, ma fakkeenyaaf biyya Shaam yeroo san keessatti namni isaaf bakka bu'ee bulchuu Mu'aawiyaa ibnu Abi Sufyaan. Mu'aawiyaan ilma adeeraa Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu. Duba gartee ummanni kuni, ummanni Masriitis gizee Masriitti deebi'e, ummanni Iraaqiis gizee Iraaqitti deebi'e, bulchaa isaatiin ummata kana hunda qabiiti gatii akka waan Usmaan ibn Affaan je'ee katabee godheeti Abdallah ibn Saba waraqaa kijibaa takka uume jechuun fittaadha. Abdallah ibn Saba jechuun ibn Sawdaa, inni Yahuudarraayi. So ammoo ummanni waraqaa kijibaa tana gisee harkan hayi kan nuti asii waa hundaahuu fixannee nageenyi uumamee jennee duba gartee asii biyya deebi'uuf deemnu, inni gizee nuti biyyatti gallu akka nu gatan ajaja dabarsaayii asiin deemnu jaan jechuudha. Inni kun bulchaa tana amrii tana duba gartee aangoo tana farraa buusu malee nuti bakka tanaa hin sossoonuu ja'an jechuudha duba gartee. Hogguu kana duba gartee Mucaawiyaanis jeeshii erge ja'an. Hogguu kana kara Iraaq kanaayis duba gartee jeeshiin bakka hedduurraa dhufte jechuudha Usmaan ibn Affaan gargaaruudhaaf. Sahaabaa hedduutu ture, akka Ali ibn Abi Xaalib, Hasan faa, Hussein faa, Abdullah ibn Zubeer, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abi Hureyraa faa. Duba gartee sahaabaa yeroo san jirtu duba gartee ni yaada. Akka dingataa ta'ee Aayishaan faan duba gartee Talha ibn Ubeydillah faan akkasumas Zubeer ibn Awwaam faan hajji godhuu fi Makka irraa karaa Madiinaa deeman. Amiin. Madiina irraa karaa Makkaa deeman hajji godhu. Sahaabaa jirtu yaammatee maal jedhan, maal jeen jechuun dubbii itti dhiyeessa. Aboo gaa ummanni kun akkaan ani aangoo tana isaaniif dhiisu fedhaniiti. Mee akkam laaltanii jennaan sahaabaan hundinuu waan takka irra walii galan. Maal jaanii? Qamiisa Rabbiin si uffise abadan firraa dhuma hin baasne jaanii jechuudha. Hadiisa Rasuul sallallahu alaihi wasallam isaaf himan san yaadachiisan. Maal jaaniin Rasuul sallallahu alaihi wasallam? Yaa Usmaan, ati mokkoromuuf teeysa, ganaa kafanaan ati jaanne sun dhufuuf teeysi, ammoo kamiisa Rabbi si uffise firraa hin baasini. Akkas jechuun aangoo tana Rabbii sii kan aangoo Rabbiin si uffise firraa hin baasini akka waan jeeniiti jaan duba garte Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Hogguu kana kanarra walii galan, abadan waan kana duraan Rasuulli si himee kute alayhi salaatu wasalaam, waan Rasuulli si himee kute irrumatti sabbari malee inuma aangoo tana gad duran dhiisneefi. Ummanni duba gartee maal godhan? Fuudhanii marsanii jechuudha. Khalaas, Uthmaan ibn Affaan gabbaha, salaata isaanii salaachisan, ol deebi'a. Boodarra duba gartee maal dhagahan? Jeeshiin Iraaqirraa, jeeshiin akkasumatti duba gartee Shaamirraa, jeeshiin akkasumatti biyya Masriitirraa Uthmaan ibn Affaaniif tumsuudhaaf sossootee akka jirtu, akka Madiinatti dhihaattee jirtu information argatan. Ummanni mujrimoonni khawaarijaan kun jechuudha, warri Uthmaan ibn Affaaniin marse kun jechuudha. Hogguu kana duba gartee Uthmaan ibn Affaan maal murteessan? Duraan akka inni aangoo tana nuuf gadhiisu jaaniin, amma ajjeesuu qabna. Yoo ajjeesne malee isa kana najaa hin baanu waliin jaan jechuudha. Gos jeeshiin bakka meeqaatti dhufu jirtu. Tayyib. Amma duba gartee akkamitti ajjeesna? Akkitti ajjeesnu wahuma nyaataa fi dhugaatii jedhan takkalleenu akka isaaf mana keessa ol hin seene dhorkuu qabna, cufuu qabna karaa hundaan. Haya. Nyaanni tokkollee gibbii isaa keessa hin seenu. Dhugaatiin takkallee gibbii isaa keessa ol hin seenu. Haa beelaan du'u. Ummata qalbii jabaatu. Amma isaan sila akka yaada isaaniititti diiniif yaadu jiraa isaan. Nama duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala osoo addunyaa irra jiru jannataan isa gammachiisee jiru. Nama maleekaa Rabbii irraa qaanfatu. Nama duba gartee dubra Rasuulaa babbareedoo lameen duba gartee fuudhee jiru. Nama duba gartee diin Islaam keessatti wareegama meeqa kafale. Nama Islaamummaa tanaaf je'ee qabeenya isaa dhangalaase. Nama duba gartee sahaabaa miskiina san hunda Rasuula Rabbii cinaa dhaabbate alayhi salaam nafaqaa ture, duba gartee arraan tana bishaan dhugan. Bishaan dhugu dhoorkan, nyaata nyaatu dhoorkan duba gartee. Duba gartee Usmaan ibn Affaan itti gabbahe jaala. Yaa aboo, maaliif na dhorkitanii? Mee ilaa haddii kana maalumaan isin godhee jennaaniinu, aangoo tana gadhiisii deemi yoo nagaa bahu feetee jaan jechuudha. Maal jeen? Wallaahi, ani qamiisa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa na uffise firraa hin baasu jeen jaan jechuudha Usmaan ibn Affaan. Hogguu kana duba gartee gaafa silaa barumtii isaa du'uuf deemu Usmaan ibn Affaan halkan keessa manaama arge. Manaamaan maal arke? Rasuulaa fi alayhi salaatu wassalaam Umar ibn al-Khaxxaabii fi akkasumatti duba gartee Abu Bakar Siddiqiitu maal ja'anii? Yaa Usmaan, hulaa mana keetii bani, ati inshaa Allah yoo Rabbi je'e baru nu biratti afxirtaa jedhanii. Isin galee, baru nu biratti afxirtaa. Bima'na koo khalaas akka duuf deemu walaa maalitti dhufte dubbiin. Usmaan ibnu Affaan ganama gizee hirriibaa ka'e soommana qaba. Hulaa mana isaa ni bane, masjida ni dhaqe. Namni duba gartee ani amiira keeysanitti na beeytan hundinuu naa kottaa jechuudha. Sahaabaa tana hunda ni yaame, sahaabaan hundinuu ni dhufan. Aboo, an amiira keessanii ee, dhugumaan anaaf ahdinaa seentanii jirtanii ee, waaniin an isiniin jooni gootanii ee, anaa jechaa nam tokkolleen akka seeyfii habbaa takkallee hin baasan. Sahaabaa illee jiru san. Nam takka sababaa kiyyatti akka inni habbaan takkalleen gadi naqanne, yoonin an dhugumaan amiira keessan tahe, yoo isin dhugumaan qaalii tiyya gootan, namuu hara mana keessanii deebi'aa hiyyee jechuudha. Aboo, yaa amiira mu'miniin, dubbiin akkasii miti taa'i. Yoon an dhugaan amiira keessan ta'e, namuu seefii keessan deebisa, hara mana keessanii deebi'aa. Dirqama isaanii itti ta'e, qaalii amiiraa godhuun dirqamaan waajib. Sababa isaatiin akka inni tokko gad naqamu hin feene. Yoo duuti san dhufte an zallamamee haa du'u malee nam takkallee yookaan du'u. Namuu gaa dirqama duba gartee qaalii isaa kana fudhatanii seefii isaa mana seefii isaa hin deebisan kana manaa deebi'an jaan. Abdallah ibn Zubayr maali ni dide? Abdallah ibn Zubayr, abadan yaa amiira al-mu'miniin, abadan ni dide. Duba gartee amma kophaa isaa dhaabbachuu eegale Abdallah ibn Zubayr mana isaa dura. Boodarra duba gartee jeeshiin tun karaa Madiinaa dhihaachaa dhufuu gizee dhihaatee namticha kana khalaas nyaataa fi dhugaatiin du'uu didee mi'ee ajjeesuu qabnaa jedhan jechuudha. Kana duba gartee tokko duba gartee maal godhan, mana isaa hanga tokko irra guban. Gizee mana isaa guban, manni yeroo sanii akka ammaa bulkeetaa fi kana kanaa miti, muka timiraatii fi waan akkanaati. Foddaanii fi duba gartee hulaaleen hundi balbaltee dhumte. Duba gartee tokko foddaan utaaleetii itti ol seenee da'an. Hogguu kana duba gartee Uthmaan ibnu Affaan maal jeen? Yaa aboo, na ajjeestee fitnaa umrii tee guutuu duba gartee hin dhaabneef sababa ta'een deemii jeen jedhan. Duba gartee ni deebi'e. Ka biraatii itti ol seene ni deebi'e. Ka itti ol seenu hunda ni deebi'e. Dila kana hunda Uthmaan ibnu Affaan maal godha? Warra isaatii fi duba gartee ilmaan isaa cinaa kaayee ifin Qur'aana banee qara'a. Ka ulaa dura dhaabbatu Abdallah ibn Zubayr qofa. Inni taa'eetuma Qur'aana qara'a. Hogguu kana duba gartee namtichi badaan Al-Ghafiqi namtichi ja'anii tokko duba gartee itti ol seene ja'an Uthmaan ibn Affaan. Sibiila tokko harka qabaa, sibiila sanii fuudheeti mataa isaa fudhee basheessee ja'an duba gartee. Hogguu kana duba gartee dhiigni faca'e Uthmaan ibn Affaan irraa radiyallahu anhu. Qur'aana qara'u jira, jecha tokko irra bu'ee ja'an dhiigni san. Fasayakfiikahumullahu wa huwa as-samii'ul aliim. Jechi san maal ja'a? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaanirraa siif gaha, Rabbiin siif dirmata, siif jira akka waan jechuuti duba gartee. Qur'aana keessa jecha san irra dhiigni isaa konkolaa. Hogguu kana duba gartee jaartiin isaa caha dhufte ja'an. Yaa aboo, namtichi isin akkana gootan kun bar wallaahi kaana yuhyi leyla bilqur'aan kullan. Raka'aa takka keessatti halkan kana guutuu Qur'aana 30n khattamuu ture, guyyaa soomanuu ture. Hogguu kana seeyfiin dhoof tokko gizee akkana jedhan, seeyfii harka qabdee jedhan. Harka isii fuudhee akkasii mure. Quba isii afran kana akkasumatti irraa dabarse jedhan. Namticha san duba gartee jaartiin Uthmaan ibnu Affaan ni abaartee jedhan. Aboo, akka ati halkana murtetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa harkaa fi miila kee si muree ibiddaan si haa gubu jetteen. Wallaahi namtichi san zamana dheeraa booda biyya Basraa keessatti harkaa fi miilli isaa ciramee ibiddaan balbalee ibiddaan gubanii ajjeesan. Du'aa'ii isiin gootetti qeebalamtee jedhan. Duba gartee Uthmaan ibnu Affaan gizee kun sibiilaan dhowe, kaanii itti ol seene seeyfii waraanee, tokko duba gartee gubbarra tahee cubee baasateeti bakka sagal dire fuudhee Uthmaan ibnu Affaan radiyallahu anhu wa ardaa. Hedduu nama naasa akkaataa inni itti du'e. Duba gartee ni je'e: Ani Uthmaan ibnu Affaan diraa sagaliin diree jedhe. Sagalan irraa sadii Rabbii jechaan dire. Shuf, sadii Rabbii jechaan dire. Jaha ammoo hijaan isaaf qabuun keessaa bahadhee jedhe. Subhaanallah. Namticha Qur'aana halkan guutuu dhaabbatu, namticha soommatu, namticha duba gartee Rabbii fi Rasuulli alayhi salaam bakka guddaa qabaniif kana inni Rabbii jechaa ajjeesuuf barbaada. Ilaalcha khawaarijaa qabdu ilaala. Ummata jaahila bar wallah. Duba gartee alaa kulli haalin Uthmaan ibnu Affaan duba gartee achitti shahiideetii du'e hijiraarraa amata 35ffaa. Moor wanni san daran duba gartee nama naasisu maali? Akkaanii fi duba gartee iban baasaniitillee hin awwaalle dhoorkan. Ummanni achi jiru san. Boodarra duba gartee Ali ibn Abi Xaalib fi sahaabaan takka takka dhagahanii dirmatanii cahaa dhufan. Gizee dhufan akkasitti humnaan Uthmaan ibn Affaan duba gartee ummata san walakkaa irraa fudhanii halkan keessa osoo nam takka illee quba hin qabne fuudhanii awwaalan. Ganama gizee hirribaa kaan magaalaan adda galte. That's it. Duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma Qur'aana keessatti dhiiga dhiigni Usmaan ayata irra bu'e san fasayakfiikahumullah jedhe. Ummanni duba gartee ajjeechaa Usmaan ibnu Affaan keessaa harki qabu hundinuu seeyfuun du'e. Hunda isaanii mormaatu irraa darbame duba. Alaa ra'sihim duba gartee macarrashaa irraa namticha maqaan isaa Amr ibnu Damra jaaniin tokko jira. Amr ibnu Damraa kun duba gartee Usmaan ibnu Affaan warra ajjeese keessa harka qaba, warra Iraaqi. Eega Usmaan ibnu Affaan ajjeesee amata 40 taa'e booda jechuudha. Toora san inni almost umriin isaa amata 80 fi maal geessee jira, dulloomee jira jechuudha. Hajjaaj ibnu Yuusuf al-Thaqafiin Abdulmalik ibnu Marwaan biraa duba gartee Iraaqitti ergame. Yeroo san duba gartee khawaarijaan kun dachii balleessitee ummata Iraaq kana taa'uu dhorke. Maal jee duba gartee? Nam tokkolleenuu Iraaq keessatti akka hin hafne, baru ganama Muhallab ibnu Abi Sufraa wajjin ta'ee khawaarijaa lolu malee. Tokkoo kee magaalaa Iraaq tana keessatti si arkee morma keetiin sirraa dabarsaa. Xab'an Hajjaaj ibn Yusuf Al-Thaqafiin gaafa duba gartee achirraa shuumamee Shaamirraa Iraaq dhufu minbara irratti ol bahe jedha. Minbara gubbaa dhaabbate. Namni minbara gubbaa gisee dhaabbate maal jedha? Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh ayyuha nnaas ittaqullaha haqq waan akkanaa qara. Yaa ilmaan namaa, Rabbi sodaadha. Salaataa gee? Saame. Deeqaa 3 ni deeqaa 2 ni qabda. Okay. Fixadhee ni deeman gana. Yaa ilma namaa, Rabbi sodaadhaa. Waan jecha gaarii dubbata. Inni ol beeku bismillaahi irrahmaani irrahiim. Yaa ahla al-Iraaqi, yaa ahla al-shiqaaqi wa yaa ahla al-nifaaq. Wanni inni jettu dubbi so'an. Yaa ummata Iraaq, ummata jallaa, ummata munaafiqaa, ummata tokkummaa hin jaalanne, ummata fitnaa. Wallaahi ani mataa keessaniin arka kan seefiidhaan kottuu na dhawi na dhawi jedhu kanaan arkaa. Maal jee dubbate? Antu uleen qabaa, gizee namni baxxaane kanin itti nama adabachiisu. Amma duba gartee gizee ummata Iraaq kana uleen isaan hin qabbaneessu gizeen beeke bakka ulee san seefiin bakka buufadhee jee baase. Wallaahi hundi keessan na dhageessanii, hulaa tanaan bahaa isin jee, yoo isin hulaa tanaan baatan morma keessan isin dhawa. Oo, nama addaatiin nu dhufe jaan jechuu amma. Nam tokko gizee Hajjaaj ibn Yusuf khutbaa isaa fixee namuu darsee isaa qabatee khawaarijaan loluudhaaf baafate. Amri ibn Damraa kun itti dhufe, umriin isaa amma 80, boollaa waa kanachaa dhufe. Yaa Hajjaaj jeen, na argitaa, an akkanatti loluu waan dandeettiin qabu, dulloome, kunooti khalaas akkanattiin jiraati, akkam na gootaa? Bakka kiyya ilmaan dardaraa lamaan qabaa, saniin sii kannaati isaan fudhadhu na gadhiisi jeen. Hogguu kana Hajjaaj deem jeen, ilmaan isaa irraa fuudhee. Tokko Hajjaaj bira taa'u jira. Yaa Hajjaaj jeen, wanni inni amata meeqa yaadaa ture, hawwaa ture irraan argadhe jeen. Maal jennaan, namticha kana ni beektaa hin jeen? Hin beeku jeen. Bar warra Usmaan ajjeese keessa harka qabaa jeen. Maqaan isaa eenyu? Amri ibn Damra. Ha? Naa yaamaa jechuudha. Namticha ama 80 morma irraa darbe Hajjaaj ibn Yusuf. Alaa raasi dhumarra kan du'e namticha sanii jedhan duba gartee. Nama duba gartee Uthmaan ibn Affaan ajjeesuu keessa harka qabu tokkollee nu nafni akkasitti duba gartee dhuman. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni dandaha. Iimaana akka Uthmaan ibn Affaan Rabbi nu haa kennu. Duba gartee sodaa akka Uthmaan ibn Affaan Rabbi nu haa kennu. Rizqiilee ta akka Uthmaan ibn Affaan tan diinii kaddannu Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa kennu. Sabaataa fi istiqaamaa, gadi dhaabbatinsa jabaa akka Uthmaan ibn Affaan kana diin irratti Rabbi nu haa sabachiisu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ibaadaa keenya nurraa haa qeebalu. Salaataa fi soomana keenya illee Rabbi nurraa haa qeebalu. Taa'umsa keenya kana taa'umsa khayr Rabbi nu haa godhu. Haadaa wa billaahi tawfiiq wa aakhiru da'waana an alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wa salli allaahumma wa sallama wa baraka alaa nabiinaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin. Baru inshaa Allah fedhinnaa Rabbiitiin gabaabsinee seenaa Alii ibn Abi Xaalib irraa dubbanna. Har'aaf asumarra gabaabbanna. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.